Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota YouTube channel kanatu jalatti warri argamtan hundinuu salaamtaan tiyyatan jaalalaa tan kabajaa isin ageessu isin jechaadha. Warri ooltan akkam ooltan, warri bultan akkam bultan isin jechaadha. Egaa akkuma beekamu waan deemaadhaa jiru quba qabdanii anaa fi gola aartii Oromoo jidduuratti gola aartiin kaati iddoo tana mashhuura waan tureef isinillee kaati hordoftoonni kennatu waan jechaa jirtan qabdan koomentii jalaanii Nasruun mana jiruutiin jarjariin warreen jettanii isin jirtanii. Egaa akkuma aadaa Oromoo qabdutti akkuma heerri Oromoodha duraan itti bulaa jiruttiin anilleen egaa kun odaa maddaatiin itti ergee ture. Odaa maddaa achi isa bira buleeti ammaan tana kun ogaa dhufee na bira jira. Waan gaa achirraa dhufeen walumaan gaarraa dhageenya waan gaa Nasruun achi isa ittiin deebise akka inni jeenii biraa oofe isumarraa ka dhageenyu ta'a. Gamanumaan gaa karaa odaa maddaattiin isin dabarsa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoonni maatii YouTube channel kennaa akkuma jirtanitti nagaa fi jaalalli keenya qilleensaraan isinaaf dhaqqabu jecha akkuma beektan gaa jidduu tanaanis mana kiyyatti galutti jiru waa'ee wallabbii kennaatii beektan dasiitiifin deemaa jira. Du'aa ta'isaniillee akkana cinaa dhaabbattanii isiniin ja'a. Edagaa akkuma deemneen jechuun akkumaan deemen Nasruu bira dhaqee Nasruu bira buleetiin Nasruudhaa wajjin mana Nasruudhaa bulee Nasruun illee jechuun jiyyoo na wajjin ammaan tana karaa manaa deebisuu midhite. Baay'ilamallee itti naaf hin qabne guyyaa silaa baay'ilamaa kaniin silaa baay'ilama itti naaf qabisaniif jeenillee jechuun anaatu si bilbilaa deeme jeeti gara mana naa deebise hordoftoota keenya. Gara numaan gaa isinis dhimma kun dhimma jabaa waan taateef ni beektanii duraanis quba qabdanii du'aa ta'isaniillee akka nuti naaf dhaabbattanii siin jenna. Ammaan tana yaadaan Nasruu biraa ittiin deebi'e kennatti himu kan mana isaa jiru inni ma sinje ma yaada xumuraa nin galchaa jeemoon galchu jiru. Miciyyoon tun hedduudha miidhamte. Mana haakimallee hin arganne mana biyyaallee akka jirutti gurbaan jalaa gurgure jabaadha. Miciyyoon tun hedduudha roorrifamtee hedduudha miidhamtee miidhaa bichaa osoo hin taane hatta biyyattillee mana jalaa gurgureeti qabeenyi isiin qabdu jechuun kan baatii meeqa isiin mana arabaa deettee dalaydee fiddellee jalaa jechuun akka jirutti fitee jira. Miciyyoon tun bakkaan ittiin galu hin qabu jetteeti ilaa irraan tanaa booyaa jirti. Ani miciyyoo tana gara manaa deebisuu hin dandayuu naan jedha sun. Afaanii baafatee. Afaanii baasee. Hin galchuu naan jedhe. Maaliif hin galchine egaa dhimmi kun dhimma kanaa miti dhimma lubbuu namaatu dhiiga namaatu. Du'a namaatu gartee namaatu fixa. Nasruu gaa wanni naaf sibira kutee hin jirtu. Anis gara kaaniin kennaan kun naaf obboleessa. Gara kaaniin dasiilleen naaf dumaashiitiyya. Jaartii obboleessa kiyyaati. Yoo narraan tana isaan kana yertee yoo tana karaa manaa deebisuu baadde. Hatta biitilleen analleen waan hin gartee waan kana keessaa hafuu miti nalleen dhiisanii. Anis waan kana keessaa hafuu hin danda'u. Miciyyoon tun akka deemteen jechuun alatti hafuu mootummaan kiyyaa'uu hin danda'u. Nasruu gara manaa haa deebisu miciyyoo tana. Arraan tana naaf jecha hin qabi. Waan gartee isaan jidduu jiraatii fi miidhaa isii miidhamteef kana hundaa'u anaatu guutaaf waan hundaa'u gara manaa na hojii deebisiin jeene. Nasruun gaa an miciyyoo arraan tana arrumaan tanaan jechuun si wajjin fuudhee karaa manaa deebisuu hin danda'u. Hayyee baay'ilamatti naa qabe gaa guyyaan sitti deemuun jeeni baay'ilamallee itti siif hin qabu. Anaatu siif bilbilaa naan jee Nasruun guyyaa inni naaf bilbiluu taa'u gaa Allaahu alam rabbi qaaliqaa biraa beekadhu. Takkanaati gaa wanni nuti tana fiddee dhuftee jabila amma gaa anis ta'ee juun qabu waan kanarratti egaa inni kan kana juu taate isinis atis ragaat ta'itti agarte khalaas naafis jidduu maqaate gartee baay'ilamnis baay'ilama bakka jiruu miti eegate namni kaayee wallee baay'ilamni guyyaadha qaba guyyaa akkana koottaa yookiin atis koottu namallee dabaluu sun juu koottaa akkasitti dubbita lafinnaan aadaa Oromoo keessirti akkanumatti immoo hin galchuu eegataate
dubbii biraati dubaati osoo yoo qabeetaati maal si mul'ifti? Akkasii miti wanni biraa takkallee tana mul'attu hin jirtu. Wanni inni natti himima sababni ammaan tana miyyoo tana hin galchuu jee inni itti dides. Odootiin waa'ee dhimma karaa isaa hin ta'in akka inni natti himetti michiyyoo tanaatu hisaabaan ala miidhame. Atillee jechuun mana hakimaa geessu baattee biraa kottu. Atillee gartee fayyadama namaatiin biraa deemtu. Inni kunis isaafis jaartiidha mana hakimaa hin geessine. Fayyadama isii miidhamuu isii kaasii bichaadhaa miti. Hatta biyyalletti illee manillee jalaa gurgure. Kan ammaa anis isiitti gaafadheetiin naan jee. Isin galaadhamaa gaafadhe. Isiitti gaafadheetiin arra'an hatattamaan miiluma kanaan miyyootina sochiin mana deebisuu hin dandayu. Siifin bilbila guyyaan siif bilbila san na bira dhufta. Isiis yaameeti waan isin jettus walumaan dhageenye. Ati kan waan isin jettu gartee waan michiyyoo hin jettu kan guututti kan guutuyyoo taate. Jirtu hullaadha maan. Naaf galuutti jirtu. Akkamiin naan jee. Afaan tokko na dideet. Na dideet ammaas deebiteeti. Guyyaan itti sii qabaa dhufteeti akkasitti waliin galchinaa jira kanatti hin taatu. Naan jee hin galchuufi guyyaan itti sii qabaan adda adda guyyaan itti sii qabi summeerre. Ammalal wanni inni na dide adda naasii baatu lal kenna. Wanni inni na dide ani gaa fedhiin kiyya akkumaan yeroo san dhaqeen ichitti illee waa'ee miidhama miyyoo tanaa dubbachuu hin barbaanne. Akkumaan manatti itti dhaqeen isuma ammaan tana dhufee mana ol seene. Haja akkanaatiif hin dhufe gaa. Miciyyoon tun gaa yaarsaa jaartii warra ol dhabe. Gara manaatti deebisnaa naafisi malee waan qabdu silaayisi. Nasruu nu kaase kara mana isii galchine ajjumatti anaaf ati waan isiin rakkina isiidhaa guutu waliin dubbanna. Waa'ee manaa fa'aa inni waa'ee manaa fa'aa sawa. Mannoo irra guddaa miidhaan isiidhaa tawaa'ee manaati beekadhu. Sababa mana kana maal irraa qaban isaan kun? Isiinis maal irraa qabdi wajjin dalagannee jaarre yoo taa'ellee mana isa eegaan gurgure. Lamadaas manni deebi'u jiru mana kan biraa waliin binna fa'aa yoo jennee gartee irra walii galle malee miidhamtus inni wallaanu jaartii jaarsaa wallaalata malee galchaniituma gartee dhimmi guutuu dhimma gulantaati. Gulantaa irratti haasawwan malee isin intala laate kan mana isaa taa'ee si wajjin haasawoo maal tabi'a? Lallaal ani ishee yoo gartee jettedha. Miciyyoon gara biyyoon mana kan keessa ifti yoo garri saba manni guutuun akkana lolan seeti. Maaliif michiyyootu isaa banala miidhamee naan jee beekadhu. Aku gambar suruh miciyyoon tullee yoo miidhamte miciyyoon lafee cabe moo jabba naafis dumaashitiyya naafis dumaashitiyya gara kaan hin kennaan obboleessiyya rakkina gartee kennaan fide kana anillee irraa hamlachuu irraa fudhachuu ni danda'a bakka isaa bu'ee gartee guutuullee ni danda'a wanni takkittiin nan guutuu hin dandeenye silaa uummanni gurgurame akka gurgurametti waraqaa fi wanni hundinuu nama kaaniif jijjiiramtee jirti yoo tiinii danda'ame maallaqa manni sun itti gurgurame an jechuun akka mana biraa bitatan isaan silaa jaarsaa jaartiidha akka mana biraa bitatan ni godha. Waa'ee gartee taasii tafayee gartee miidhama isii kaasii kan inni uleen tumeef kanaas anaatu kun ammarraa fuudhee mana hakimaa geessa. Mukaa sinas mukaa mana galchina hin jeen jechuudha. Ani amma akkanatti si wajjin michiyyoo tana fuudhee kallattumaan gara mana isiidhaa deebisuu hin dandayu. Anis ammaan tanaan imaltuurraa deemaa dhufe. Kunuun gartaa naaf sheekaatu waliin ammaan tanii imaltuurraa deemaa dhufe. Guyyaa meeqa mana kanattu hin galle bishaan hin dhumne. Si wajjin michiyyoo tana fuudhee gara manaa deebisuu hin danda'uu naan jedhe. Hayyee gaa silaa ugaa namni waan takka haajamee haajaadhaaf barbaadu hin lolu na dhaqee kenna. Ati mallee jechuudha. Arraas boruus eega if dura na keessee michiyyoo tana eega silaa wal dhabdanii eega if dura na keessee gartee michiyyoo tana an gartee isii karaa manaa deebisuudhaaf kanaan gartee alitti deemu jiru. Na biraas kuttee jedhu. Balaan sibiilan kunne. Akkumaan sirra haayyadhettiin taa'u jiraan jedhu. Narra haayyadhee gurbaan kunne. Ana mallee dubbiin tuwwama biraa nu mul'isu jirti wallaahi yoo dhugaa taate. Waan biraa isii tana ammaa jalatti dubbisa jetti waa beeka malee dubbiin lola jaarsaa jaarti hangana geessu dhalaa sokkite. Dhalaa galcha sokkituu dhalaa galcha. Nasiima. Ati ilmi dhiiraa dhayitee si galee baay'ilamas kaafaan hin qabne. Siifin baay'ilama naan jee bilbileetiin si baay'ilama. Bilbila ammaa si baay'ilama si bira jirta. Halaala addaan jiraatanii bilbila waliin baay'ilamtanii mana isaa. Bakka sanatti illee mana dhaga'e kenna. Bakka sanatti illee amma aboo gana jiru eegan wajjin gartee miyyoo tana fuutee karaa manaa deebisuu hin dandeenye.
Egaa manguddoo dabaladheetiin wallee anaa si hanqate. Manguddoo dabaladheetiin si deebi'a. Na eegdaan jeen. Manguddoo dabalatee natti hin deebi'ini. Anaa si bilbila guyyaan si bilbila sani dabalatee dhufuu taatus dabalatee dhuftaa naan jedhe. Duuba ammata nuu bilbila meeyyeeti. Guyyaa inni nuuf bilbiluu taa'u gaa Allahu alam gara kaaniin ammaatis nasruu kanaaf mijoon tun adda fageenya hin qaban walitti firummaadha qaban. Warra soddaa dhaqanii jarjaranii aaranii waa jechuun wanni inni ammaa nasitti si dhiisee si biraa deemuuf yeroo mijoo sana galchu wanni si biraa deemuuf si aaree jechuudha. Onneen buttee yoo amma yeruma san keessatti immaan ta'e osoo ati kan ciisu taate wallabbii harkaadhaan harkaa walitti bunaaf akka dhuma gurbaan sun ni hirjeerta waan taateef namni haajamee haajaadhaaf jechuun wanta kan nama barbaadu jiru nuti kun lubbuu namaati kan barbaadu jiru mijoon tun nu gartee haadha manaati haadha ilmaan keenyaati isii tana dhabneetis dhaba isii dhawuu dandeenya ree hin dandeenyu bara saniifuu jechuun ammaan tana yootiin nasruun sun kan gartee miidhaa isii tanarraa gartee dhaga'ee miidhaa isiin tun aarsitee onneen buttee gartee kan lolu taateewu isaa wajjin loluu hin qabnu eeganarra kaayyatte anumaatu akkaan fixatti fixa ati. Ambar waasi cinaan dabruun deemu garuu wanni muuxanatti ta'e wanni ajaa'iba natti ta'u jira. Beeylamaa taattu afaan hin qabu isiidhaan agarree lama sii galtee. Guyyaa akkanaa naddeebisiin hin jedhu. Duuba har'a nu bilbiluu, boruu bilbiluu, iftaan nu bilbiluu, amata kaan nu bilbiluu fi amata nu bilbiluu maaliif beeynaa maalirratti eegu jirra bartaana na dhibe. Allah lamma sanillee jechuun wanni inni jechuun inni khalaas naas si bilbilaatiin hoggaanan si bilbila dhufte naan jechuun irratti wanni inni naan biraa deemeef wanni inni calajee biraa deemeef wanni illee aareetii illee hin loliniif. Maali seeta innis isaa fi ishee Hassan guyyaa meeqa jechuun torbaan kana akkuma jirutti baaree tokko fayyaa dhaga'e baaree sana wallaalaniiti jawaati dabran. Isaan kun magaalaatti fayyadama namaatti kanaaf deemu jirani mashkuula jabaarra jirani ifiifuu bilbilaan. Golaarti jiranii doktor golaarti mabbaaf doktor Nasru kanarra deemu jirani. Saniifuu isaa amma nutis nu fardiidha jaartiidha tagartee nu yaalaa deemtee mana isaanii jirtu. Barbaade isiitiin waan godhachuuf isa moo sheekha abbaa sheekhaatu isa kana laal Nasruu kana. Namni gaa walitti hidhaala jiraa mire sababa Nasruu kanatti sheekha harkachuu danda'an sababa Nasruutti sheekha harkachuu danda'anii jechuudha. Isaan kun gaamma bilbila sheekaallee hin qabanii sheekaallee hin beekanii waan gartee Nasruu kana beekanii Nasruun kun jechuun Nasruudha bilbila Nasruutiin sheeka harkatanii sheeka kana fuudhee achitti itti dhaquu danda'e. Kanarra jiranii mashkuula guddaarra jiranii isaa manatti ol galee bishaan hin dhuginiin nutis gaanuufis fardiidha jaartiidha gartee dhabnee gartee guyyuma eegannu haala bultee ala ittiin mandraa'e. Itti ol seene bishaan dhugulleetti hin dhiibne garuma gartee mana kennaatti nu asin jedhu kanatti. Wadanya dubbiinti wallaahi mee kunoo kennaa maal jedhan jee arraba kiyya kanarraa rifeensa buqqaase yoo isiin karaa biraatti hin deemin akka jibaadha guyyaa sana. Laala amma bara sirriitti laala. Kana allaan gurbaan kun kijibaadha duriin beekaanii oduu isaa duriin likki beeka. Kijibaadha dhageessaa yoo dubbiin tun deemtee booda bakka dubbii san gartee hin gahin kennaan maal jeenaan jee laammoo dhageegaa asumarran naa dhaabe mee kutaa kabaaleetu naa kaayyaddu mitiinuu yoo gallaalan ija qabdii jaanii beekadha anis keessatti waan kana numaan arka ammoo wanni natti fardiidha maali ammaaf dasiin haati ilmaan keenya gara manaa nuuf deebuudha mitiinuu gallaalan keessatti ija qabdii jaanii keessatti anis numaan arka dhimma kana keessatti ati wanni jiraanuma jirti san ammoo amma kaansi jee gabaabdutti guyyaa baay'ee lamaa san wajji deemi jaartitti jaamisiin eebaraan ana kamiiti jaartii jaarsaa wallaannata guyyaa san garteeme barsila akkuma garteeme aadaa ilmoo namaatti aboo
intala jaarsi barbaadee akka jakadhu jaarsisi sunoome namni namaan ija dubbiin isaa tun akkasiifis hin deemtu booda deebiteetuma rakkoo biraa fidu ta'isi inshaallah guyyaa gartee baay'ilamaa saggaa amata sanitti gartee eegaa ati amatuma san yoo bilbilee nu baay'ilame amata neeti dunis amata dhabbuma sanii fi kanaaf gara sanaas si bilbilaati deemjee yoo fedhe arraan tana bilbilee na yaamuu danda'a yoo fedhe galgala na bilbilee na yaamuu danda'a fedhu burubboonu na yaamuu danda'a silaawu jarjarri ilman dhalchiifne jaanii nutis hin jarjarru ammaan tana jarjaruu hin qabnu maaliif hin jarjarre nuti akka hidhasiin karaa manaa deebisuu barbaanne jarjarri hin jirtu na keessatti atillee dheeganarra kaayatte waa takka illee jarteetiis viidiyoo takka illee nuutillee martee waa'ee lola gartee kanaatiin waan kana hin dubbatini warra soddaallee nuti hin aartini narra dhiisi yoo nama dabalachuu taates anumaan nama dabalatee karaa nasi wajjin dhaquufne warra soddaatiin yoo lammaffaan wajjin dhaytus rakkina hin qabu yoo dhaytellee jarjartee warra soddaatti aartee jechuudha. Isaan natumani malee warra soddaatiin maaltu dhagayan? Isaan natumani. Akkasitti egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kennaatuuf akkuma dhagahisan kana kuni guutuun waan Nasruun manguddoo ani akka aadaa Oromoo qabdutti akka heerri Oromoo ittiin buletti itti ergadhee jecha akkanaatiin haasawaa akkanaatiin deebisee jira. Gamanumaan gaa isinis yaada keessan koomentii jalaan naaf barreessaadhaa viidiyoo tanallee hanqa dhumaatti daawwadhaadhaa. Viidiyoo tana laayik sheer godhuudhaan waliif daddabarsaadhaa hanqaan viidiyoo biraa qabadee dhufutti nagayaan naa tura na hordofaan isiniin jaa galatooma.